ummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromootti abdata. Waaqaa gabbiftu. Abdiin uummata Oromoo, abdiin Oromiyaa waraana bilisummaa Oromoo abdii tokkoyyuu ka biraa hin qabu. Yoo waraanni bilisummaa Oromoo jiraate hawaasni Oromoo uummanni Oromoo jiraachuu danda'a. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo hoo hin jiraate qeerroon kee hoogganiif dhalataan kee siif hin guddatu. Diinatti jalaa qala. Har'allee nutti argisiisaa jiru. Uummata Oromoo, qeerroo Oromoo mana hidhaatii gadi yaasanii qalbee dhangalaatii jiru. Horiillee jarana yoo qalan akkaataa qaba. Horiin sirnaan ciisamee qalama. Garuu diinni maal nutti argisiisaa jira?